biratti onni gaafa namni dogongora dhiifama ittiin namaa godhan osoo qabaatani. Yoon taane maafi faayida bu'aa takka illee hin qabu. Sigalee bu'aa takka illee hin qabu. Haadha si jaalatanii boru si jibbuun hiikaa takka illee hin qabu. Kanaaf yaada mucaa san deeggaraa jechuun barbaadeeti gaafii ta'an darbe. Okay, Nasir, gaafin koomentii baay'een ammas gaafadhaa Jawaar gaafa argitee maal jettaan yookaan maal gaafattaa siin jedhan lammata warra koomantiiti kun inni kiyyammoo gaafa biyya arabaa kana dhuftu akkamittiin dhufte isa jedhu kan koodha kun inni sadaffaa si gaafadhamoo isana jalaa deebista walirratti deebista sadaffaa irratti gaafni ati yeroo duraatii fi gaafni ati jireenya kee keessatti koofalte yookaan immoo sirriitti gammadde maali yookaan immoo maalirratti yookaan immoo yoo gaafni ati gaddites gaddasa yoomiyyuu hin daganne maali jireenya kee keessatti gaafni ati gadditeef gaafni ati gammadde maalirratti yoo okay sadeen kana nu deebise. Jawaariin osoo argee jaalalaaf kabajaa qabu ibsaaf I respect an jaaladhaa hedduu kabajaanii Baika nama jaalattu ko argite ammoo sitti tola baay'isee nama jaalattu nama kabajjitu yoo argite sitti tola hedduu jaaladha hedduu kabajaan har'allee jechaadha siyaale siyaasni waan biraati jaalalaaf kabajaa waan biraati kanaafi ani yeroo ammaa kana keessatti akka jireenya dhuunfaa kiyyaatitti biyya jiru irraallee wal qabsiisa akkaataan ani itti dhufe ana hundura kolfee dhalatti ni minnatti baay'ee no tokkoffaa beeyta ani Dubai tan akkam akka ta'e beeyta yeroo sana xiqqoo intarneetni kun eegale jedhe seenee laalaa beeyta mana moobaayilaa wayii qabaa ture Itoophiyaatti yoo laalu Burji Khaliifaa kana fa'aa Mariinaa kana fa'aa iddoo biichii garagaraa safaarii kana fa'aa bakka Dubai keessa itti bashannanan kana bichaa beeyta weebsaayitiilee garagaraa irra fe'anii inna Dubai guutuun akkasuma natti fakkaataa beeyta Anuma Burji Khaliifaa kana fa'aa jala dalagaa argadhu na fakkaataa ture. Wallaahi ka Rabbi natti argocha. Safaruma fooqii dhedheeraa kana jala malee anama baadiyyaani maaliini waan akkasii hin eemne beeyta. Yoo dhufu garuu Burji Khaliifaa iyyuu dhaqee jaan arguuf waggaa tokko na fudhatee baay'ee dhufee waggaa sanitti ka Burji Khaliifaa bira ga'e iyyuu jechaadha. Digalee. Inni hojiilee na mudatee wanti na mudate waan tasumayyuu an eegee dhufeefi namudata jedhee hiyyaanne garuu qabeenya qabu hunda gurguradhee dhufe baay'ee bayaan homa takka yoo haadhaaf abbaa kiyya taate malee wanti Itoophiyaan naafe tokko illee hin jiru. Duniyaa xiyyaaraan dhufuudhaaf malee waan qabu hunda gurguradhee Itoophiyaa keessa wanti naafe tokko illee hin jiru yookiin asitti carraan jiru dalagadhee jijjiiramu yoo du'e asii galuudha malee waan qabu hunda achi zeeroo godhee dhufe. Kanaafiyyuu karoorri kiyya fuulduraa biyya kana keessatti hojjadheetuma jijjiiramuun alatti uf duuba deebi'uu hin dandeettu baay'isee annama akkasitti biyya kana dhufe uf duuba deebi'uun miinin mi'a aggaatame haga lubbuun xiyya baatutti illee taanaan chaalenjiin dhufu kamuu fudhatuudha malee uf duuba deebi'uu hin qabu. Maaliif wanti itti deebi'u illee hin jiru uf duuba deebi'u illee hin barbaadu akka uf duuba hin deebinetti illee biyyaa bahe. Kanaaf waan jiru hunda balleessee waan dhufeen bakka cakkanni jedhee garaa jabaadhee hojjetadhee as gahe malee tasumayyuu biyyi tun akka ayyaadee dhufettii fi akka na mudataa ture wanti keessa darbe ardii fi samaa'idha. Garuu wanti atamma maal nama gorsita osoo naan jette asirratti dargaggoota amma biyyaa dhuftan fa'a ijoollee konistiraashinii jira ijoollee baadiyyaa gaalafa eegduu jira maaltu jira biyyi ormaa gizee jalqaba dhufte waggaa 2-3 akkasii si arguufti ilaal biyya arabaa keessattuu. Ijoollee mana madaamii illee amma ijoollee mana madaamii haga tafaan bartu ijoolleen achi si dhoofti madaamiin achi si dhoofti jaarsi ossi darba jaartiin ossi darbiti gaafa waan barte garuu ana insaan kamaan jettaan si galee afaan guuttattee qoma dhaattee anillee nama zarmatti ridiinii waddiinii bilaatti Itoophiyaa ofirraa bakka si galee afaan kan keetiin qoma dhaattee taatatu maanni namaatti farim eenyuun illee sodaatu. Gaafa gafaan barattu taali ruuyi enzili taati fooqi jenni olii gasidhaa namni martu. Kanaaf biyya arabaa keessattuu gaafa dhuftu waggaa 3 akkana si arguufti obsi.
garaa bal'adhu osoo beektu wallaalaa ta'e osoo jabaattee jirtuu laafaa ta'e salphinas xiqqeennas beelas rakkoos obsi gaafa afaan barte gaafa lafa barte suutuma suutaan siistama keessa seenaa dhuftaa wanti hin dabarre hin jiru jechuudha. Gaafiin sadaffaa maal ture? Atuu dagat. Maddee gammachuu sana irraaffanne yoomimmoo akka gaddaatti sirman irraaffanne jireenya kee keessatti. Si ajaa'iba! Guyyaan ani hedduu gammadee guyyaa lama. Guyyaan tokko guyyaa daa'ima jalqabaa argadheedha. Obsinaane. Guyyaan lammataa indoom gaafa daa'ima argadhe caalii kan itti gammade ammoo guyyaa banjaa fi qaadii fudhadheera. Ji'a 8 baradhe beektaa maallaqa guddaa itti kasaaree Dubai itti laayisansii baratuun hedduu cinqiidha. Addunyaa kanarraa bakka ani shufeeran ta'u jedhee yaadee ture bakka akka malee nama kuffisanii beektaa Dubai garee kolfa kiyyaa as jala taa'ee inni yoona 8 kufeera. Innaan ani indoom bakka faayinaalii yeroo 3 moo 4 kufee jennaan bakka lamuu shufeera iyyuu ta'u akkanumaan birrii xiyya fixaara jedhee. Bakka hin ta'u iyyuu jedhee anaa murteessee booda darbee beektaa. Gaafa darbite naan jedhan san iyyuu deebitee kufteerta waan naan jedhan wayina fakkaataa ture. Innaa bakka gaafa daa'ima jalqaba argadhee fi gaafa laayisansii darbee dhugama gammadee olmost gara ji'a 8 baradhee dirhama biyya kanaa 20,000 ol fixee walla በጣም እንደደበ ስር በጣም ካሚ ነበር እና ጉያን ለማን ሱን ዱባይ ከሳ አናፍ ጉያ ገመቹ ጉዳን ተርጌዳ ጅሬኝ ከከ ተለ ጉያ ገመቹ ጉዳት ተገመደ ኩኒ ግዱ ገሌሳ ጉያን ገሮ አናከ ኢልመ ነማቲቲ ዋን ጉዳ ሆጀደ ኢትብልካ ያንጀ ደሞ ጅሬኝ ከከ ሰበቃ ሰክሰስ ማን ዋንጀ ነው ቤታ አትንግሊፋ ከነባ ኤምቤታ ባን ኦሮሞት ሲጀራ ስኬታማ ወንድ ማለት ነው። በቃ ነመምል ከጋፍ ነንጀ ደገሩ ጋፋ ዳፋባጊ ኡምራ ጌሰለ መካ የስኬት ጫፍ ማለት ነው። በቃ ኦኬ እኒ ግያና ትገድተው ያ ጫሉን ዱይ ጥያቄ አማራ ነው ፈቃደ ይጋፍ አደፈባን ከልቦዳን ጀራኔ ላችሁ ልቡን ጅራ አልহামዱሊላህ ኦኬ ናሰር ወንታ ተደበለመኒ ኢልሞ ወልራ አርገተኒሞ ጃለሊ ሱኒ ቀነሴ ጃለሊ ኢንሺ ዳቀው ሱኒ ገራ ዳይምቲ ሰነጎራ ኢሺኒሞ አከስቲ ጃለሊ አከዱራኒ ሰነቲ ሺ ዳፍን ጅሩ ጀዳማ ወንተ ኩን ተዳሪ ከሰቲ ዱጋዳ ወላ ጋፊ አማ ገማና ጋፈቲ ከሳ ጋፊ በሬዳ ጸዴ ጥያቄ ነው ilma namaa kana eenyummaa isa dhugaa kaati barattu gaafa walitti dhiyaattee waliin jiraatu eegaltuudha. Nama kana gaafa jaalalaa waliin jiraattu parsentiin 90 waan feekiidha. Akkamit jedhu dhiirri tokko dubartii jaalatu biratti jaalallee ta'ee yeroo waliin jiraatu jaarsaaf jaartii miti. Jaalallee ta'ee gizee waliin jiraatu hirdhina kan kee akka isiin beeytuun barbaaddu isiilleen hirdhina isaa akka beeytuun barbaaddu. Amma fakkeenyaaf osoo jaartii fuudhee waliin jiraatu eegalee uffatuma ofii kennan miiccannee shaaworii yoon gallee waayyuun jenne kun gaafa chiikii waliin jiru wal argu garuu rifeensa isaa farrazee shaaworii galee shittoo afuufatee faa billichi jedhee minaamin bakka leelaa soo masloo abtaamii ta'ee yookiin liqeeffatee maal jedhee bakka yoo gaabbazullee maal jedhee feek eenyummaa kijibaatiin itti dhiyaata. Isiillee laal osoma nama nagaranyaa wayillee taatee osoo maalillee taatee gizee jaalatti dhiyaatu san bakka naman jirre wayii taatee hirrinni isii takka akka mul'atu barbaadu. Gaafa jaarsaaf jaartii taatee waliin mana tokko keessa jiraatu eegaltu kan ammoo wanti ati waggaa meeqa fakkeessaa turte sun hundi dirreetti gabba. Ka isiillee eenyummaan isii inni dhugaa. Ka isiin kana dura dhoffataa turte. Ka isiin fakkeessaa turte.
كمال جلاتور كيسال لك إني فكيساتور كبانتي أسيب بافتي دربو كخالتي أسيب بافتي دربو كيرو يسيب رد فدران زني تري متى فرزي مال جلو كنا جنا يسيتو قرار راكب دي كوتر بدي رفيس كيوان فكاتولان كوتر دكات دمي جدان زيتين سيقالي شعبي زي كنا فكا مرة تطرع فتي وني بوكا كيزي دور يسيب ريو دفو زنا جدي أسوا كنا باتري نوسو تطوري تكررانا كرغان كوتر بدي شعبي زي كن طرع كيرات دوتين سيقالي غاب ولين جراتو إيقلتو eenyummaan kijibaa kaya waliin jiraatu eegalta amma namni waliin jiraatee galma gahu eenyummaa dhugaa walii san baree naa ta'e sii ta'e jedhee waan walii obsu walii obsaa waan wal gorsu walii wal gorsaa oda obsuu dadhabee gargar baha isiillee innillee sii galee maaliif kalee gaafa namni wal jarajjanu eenyummaa kijibaatiin feek dhugaa sitti himaa namni wal jaalatu namni wal jarajjanu tokko dadhabina kan kee dhiirri akka beekuun barbaadu dadhabina kee shamarri akka beektuun barbaadu. Bakka yoo birrii illee qabaanne nama birrii qabuuf fakkeessitee yoo amala illee qabaanne nama amala qabuuf fakkeessitee habiibtii galbii habiibii eshkolole eshkururu ምናምን waliin jettameeta. Gaafa booda አንቺ አንተ intalo enyenye ምናምን akkasuma garuu waliin jiraatta. ስለዚህ amma gaafii kan keetii yoo sii deebi'u jaalalli gara ijoollee zooraa ka jette inumayyuu dubartiidha yeroo baay'ee jaalala gara ijoollee ka zoorsistu malee dhugaa dubbatuuf dhiirri haadha manaa ofii sanillee waan jaalatu qaba ima jaalalli ima itti fuufa malee homaa jaalala ijoollee argatee fi wanti jijjiiramu hin jiru ilmi namaa kun hundi bar onnee kee keessa tamma seenaa nama meeqatu jira haati kan kee onnee kan kee keessa jirti abbaan kan kee onnee kan kee keessa jira daa'imni kan kee onnee kan kee keessa jira jaarsi kan kee onnee kan kee keessa jira kun hunduu onneen tante osoo gabbaasanii garuu telefoona kana hin geettu ka waan kana hunda baattee deemtu jecha hunduu bootaa mataa isaa qaba siigalee amma namni gowwaan tokko dhufe jaartiteerra jaalatta moo haadhateerra jaalatta siin jedhu ka haadhaallee bootaan adda jira ka jaartiillee bootaan adda jira ka daa'imaallee bootaan adda jira siigalee onnetu takka malee namuu bootaa mataa isaa qaba. value mataa isaa qaba. Kanaafiyyuu minim wanti kiraash wal godhu jiru wanti wal dhawu jiru siyaale. Homa takka rakkoo takka illee hin qabu. Walillee miidhan walillee dhiiban homaanuu waliin gahan. Kanaafuu gochuma dogongora namoota dhuunfaa yoo ta'e malee namni daa'ima argateef jaartii jibbu hin jiru jaartiin daa'ima argateef jaarsa jibbitu hin jiru. Garuu dubbiin tareefu siin jedhe sani namni gaafa waliin jiraatu eegalu gaafa mana tokko waliin galu eegalu. Wallahi waa sadiin kanaan ala seenaa guyyaa lama waliin buluun hin danda'u yoo waa walii obsuun hin jiraanne yoo waa walii dhoksuun hin jiraanne yoo waa wal gorsuun hin jiraanne sadiin kanaan alatti ibin tokko keessaa hir'atee namni waliin jiraatu hin danda'u yoo waa walii obsuus hin jedhu waan namni balleessu waan jaarsi balleessu jaartii yoo obsineef waan jaartiin balleessu yoo jaarsi obsineef okay bakka dogongorri jiru yoo waliin gorsine fakkeenyaaf jaarsi ganama ka'ee ilkaan isaan borroshate yoo ta'e jaartiin itti himuu qabdi gadi baatee nama bira waa'ee isaa haasa'uu hin qabdu siigale jaarsa kiyya afaan isaa na ajaa'aa jechuu hin qabdu deemii ilkaan kan kee borroshadhu jechuu ni qabdi buruushii bittee fi mana kaa'uu qabdi siigale xaraniin isaa yoo hin taaneef shaampoo bittee fi mana kaa'uu fi qabdi saamunaa bittee fi dodoraantii bittee fi mana kaa'uu qabdi kuni maali wal gorsuu fi waa wal sirreessuu keessaa tokko siigale ilma namaa taate namni qabu hir'ina mataa isaa kadhabe hin jiru. Hir'ina namni qabu san garuu deemtee haga nama biraatti taasiftu dhayixee isumaan rakkinni kee kana hir'inni kee kana sirreeffadhu itti himu dhiirrillee dubartiidhaan dhaqee itti himu maaliif sawno namarraa hir'inni hin dhabamu namni nama siigalee ati jaalattus jibbitus namni namu kanaaf waa walitti himu wal gorsuu ammallee hir'ina waan namni hir'ina qabu san obsuu fi bakka garii kabar walii godhaa irra walii taruu walumaa galatti ka gara bultii kana siin jaalalli hin qannasu jechaadha. Jaalalli hin qannasu garuu jaalala haarawatu eegalaa beeytaa jaalalli duraan hin ate abdilli shaalloo sii maraa maqaan kiyya nasrii yoo ta'e haa nasrii yoo jette gahaadha bakka sii galee kiyyuma kama jiru kanaan. Yookaan immoo galabbaxxee laga keessa ce'ee bosona keessa qaxxaamuree si haa gahu jettee
Ani erga jaalalli keenya eegalirraa kaasee kan nyaadhu dhugu naan sifaa'u rafu. Sadhumaata si gaafadha warra koomantiiti. Gaaffi tokko ilmi kee maal akka ta'uu feetu maal akka ta'uu ilmi kee maal akka ta'uu feetaa jedha gaaffii inni tokkoffaa. Gaaffii inni lammaffaan dagaagamame barreeffame Naasir eessatti barate mana barumsaa kamitti barate haga meeqatti barate isa jedhama. Koomantiidha kun irra koomantii si gaafanneen. Amma kun gaaffiidha. Warra koomantii si gaafatee namni. Ilmi kee maal akka ta'u barbaadda? Ilmi kiyya taphataa kubbaa miilaa akka ta'u barbaada. Nama akka Roonaaldoo. Nama akka Roonaaldoo. Taphataa kubbaa miilaa. Nama akka Saakaa. Yaa taphataa kubbaa miilaa akka ta'u barbaada. በጣም ደስ ይለኛል። እና taphataa kubbaa miilaa akka ta'u barbaada. Kubbaan ispoortiin baay'ee diisiipiliinii si barsiisa. Maallaqallee qaba. Fayyaafillee qaama keetiifillee. Kubbaa dhiisuu mara afuuffee dhiitan sana qofaa miti. Ganama ka'ee jiimii dalagaa, fiigicha dalagaa, ispoortii qaamaa dalagaa, umrii isaa guutuu fayya qabeessa ta'a. Suusii irraa fagaataa. Araada garaagaraa. Isaanii gaazii dhuganii, ashiishii garaagaraan fayyadamanii, suusii garaagaraan qaban. Maaliif somba kan kee waan miidhuu fayyadamte taanaan fiiddee daqiiqaa 90 taphatuu hin dandeettu. Eegalee kanaaf irra hedduun warra ispoortii keessa jiranii araada kamirraayyuu bilisa. ስለዚህ ani jireenya ofii akkanaa danda'u barbaada. Haftaa miillee ta'e anallee akka jireenya kiyya kana naa jijjiiru barbaada. Osoo ilmi kiyya guddatee taphataa kubbaa miilaa ta'ee dars ilaañaa dhugaa rabbi. Amma namni gariin doktorii jedhuu danda'a, maal jechuu danda'a, namuu yaada mataa isaa qaba. Naa akkasii kabaayee barnoota keessatti ani kutaa afuritti addaan kutee barumsa. Kutaa afuritti. Kutaa afuritti. Bisuu seenaa garaagaraa qoratu, fiilmiilee garaagaraa seenaalee addunyaa kanaa gurguddaa fakkeenya seenaa waggaa 800 dura fiilmii fakkeenyaaf seenaa fiilmii Vaayikingii jedhamu laalee jira. Awurooppaatiin akkamitti akka ijaaramtee seenaa olii yoo arge waan ifa naan taaneen gaafadha, waan irraa hubachuu qabu hubadha. Nama beekumsa naa olii qabuuf ammoo kireeditii kennaaf. Amma yeroo baay'ee namni akkamitti akka duubatti hafu beektaa seenaa. Namni naa olii jedhee yaadu, anuman namaa ol jedhee yaada malee. Sigalee namarraa waa baratuu hin barbaadu, namatti waa himuu barbaada malee. Ani garuu wantummaan hubannoo kiyyaaf jireenya kiyya keessa na fayyade guddaa yoo jiraate namoota naa olii beekumsa qaban yoo arge, namoota naa ol hubannoo qaban, namoota naa ol seenaa beekan, namoota naa ol barnoota qaban yoo arge waa gaafatuu fi waa irraa hubatuudhaan dabarsa carraa argadhisa. Carraan sun akka na darbu hin barbaadu. An daa'imman tiyya parsentii 100% afaan Oromoo qofa akka bartu barbaada. Yeroo ijoollummaa jiraatitti afaan Oromoo qofaan akka afaan hiikkattu barbaada. Sababni maalii yoo naan jetteef jalqaba ijoolleen afaan Oromootiin afaan hiikkatuu qabdi. Sababni maali yoo jette afaan biroo hin baratti baay'ee. Amma afaan Arabaa gaafa gadi alabaatee ijoollee Arabaatiin wal argite ijoollee mooliin haasa'uuf jecha hin baratti. Afaan Ingilizii mana barumsaa gaafa galteerraa hin baratti. Perfeektilee ta'uu dandeetti. Afaan Ispaanishii mana barumsaatti baratti. Afaan Faransii mana barumsaatti baratti. Itti dhaqqabdee eessallee jalaan dhaqu. Ingilizanyaallee eessayyuu jalaan dhaqu. Arabiffillee eessayyuu jalaan dhaqu. Afaan Ispaanishillee eessayyuu jalqaba ijoollee gaafa ijoollummaa jaraa afaan jaraatiif eenyummaa jaraa barsiisuu qabda. Siigalee afaan ofii baratuu qabdi. Ammayyummaadhaa miti afaan biraa afaan saba biraa ijoollee barsiisuu. An dhibbarraa dhibba ijoolleen tiyya afaan Oromootiin afaan hiikkatu qabdi. Siigalee kanaaf afaan Oromooti afaan ijoolleen baratuu qabdullee sababni illee afaan Oromoo gaafa barte Oromummaa ofii, eenyummaa ofii, aadaa ofii, duudhaa ofii barti. Afaan biroo ammoo alatti baatee baratuu qabdi. Gaafa mana barumsaa galte Ingiliffa baratti, Arabiffa baratti, gaafa ala gabbaatee nama waliin haasa'uu jalqabde afaan nama sanii nama waliin haasa'aa adeemsa keessa baratuu dandeetti. Gaafa afaan ofiitiin afaan hiikkatte achuma keessa waa hedduulee amma ijoollee nama hedduu osoo argite ijoollee mucaa waggaa 18 Ameerikaa qabatee dhufe afaan Ingiliffaa waliin haasa'a abbaan ofiin Oromoodha. Wallaahi billaahi sheemii guddaadha. Siigalee
afaan ingiliffaa afaanuma lafa kana jiru keessa afaan tokko afaan namni kamuu waliin galuun afaan arabiffaa afaanuma lafa kana jiru keessa afaan tokko amma warri su'uudiitti maalitti ijoollee